السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي يا ربي كو جبا يومي يوسما فارساني دين كان كي كان نثومت يا ربي سها قولني دين كان كي كان نثومت يا ربي سها قولني. بسم الله جرا ولد بيتي الرحمن الرحيم نانا سكنتي ودبچو يلا غرغر ربيتي مكاسات نرسون جلا وهنداتي إسان of gargaarsi waa hunda keessatti obboleeyyan kiyya hundi islaamati kan xiqqaa fi guddaa dhiira fi dubartii kan funyoo shahaadaa nu hiite walitti warreen amantanii ergamaa rabbitti isin haadha qabu nageenyi laahiti kanneen biyya keessaaf kan biyya baatetis erga wahiin qaba caqasaa ikwati dogongoraan dhabuu an ilma namaati kan hin dogongorre khaaliqa hundaati kanaaf na gorfadhaa natti naarinaati nu qajeelchi ati rabbi yaa rahmaani diinkan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa gahoo galannii. الصلاة والسلام على نبينا أهل الصبا ثم التابعين والرئيس هردبان إلى يوم الدين نجيني بركان رب العالمين الرتهاب على نبينا يا رب نقدي وردي مفانا نتسي كدنا رحيم يا رحمانين دين كان كي كان نشوم تلاهي سهاغا وقلني. يا أبولي كون الرلاليناتي وتكون دبدا دبي قلبي كوتي وانت نمودتي زبناماتي يا ربي ألتهين غرغاريتي لك همين دمركون قمنونتي إرانكسو يا لهقان دنديتي لكهي أبولاتي سبليتي هم ترافق دا جبادا خيرتي osoo jalqabinan ergaa kootii waa wal yaadachiifnaa dhagahaa ikootii kan dhiiraaf dubartii xiqqaa fi guddaanii diinkan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa ga'uu galannii. إلهي يا ربي كو جبا يومي ثمان فارساني دين كان كي كان نشومت يا ربي سها غو غلني دين كان كي كان نشومت يا ربي سها غو غلني. السلام عليكم دمت كيسني يا أبلي ينكو كان رجيسني الحمد لله كان رجيسني مسلم توتا هندان وانتين جدواني hundi kan keessanii baga gammaddanii nagayaan nu dhufe jiini ramadaanii akkam simatuuf tatta'aa jirtani ji'a araaramaa nuun gahe ilaahini isa simatuudhaaf kan dhugaa muuminni martifatee gaasi'ata akkaani yaa obboleeyyan koo hundumti keessani ji'a kheyrii kana bakkatti keessanii warra niyyaa gaariin soomu nu haa godhu inni hojii teenya nurraa bilaashin godhini nurraa qeebalunni khaaliqni guddaani diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa gahuu galannii. الحمد لله خالق قلته سما فارساني الكن قياسته سن جراچسه وغار نغه وغاغه كنا غر لافتوسه ميقاتو غدانه غندا خراغه ومتابت تكوس قدوسته هندي متابي سات والغه ورتل توجته والله ملكاه ابدا جابا الرنا جابه إني نهاتي سوء إلهي نلته يا كان هرقه فالفد رحماني دين كاكي كان نشومت إلهي سهاقه قلني. يا جي رحمة يا جي قرآنا بغنا كان نفتين تسيسمنا خير مكاتم راسك سارغنا نمت والرئيسة دوغان سومتانا جي مغفرة جي رارما جي كان كيس خير نكان جما كبجا إساتي شيطان هدما جي قويان توكو جالوباتكما والرسان أرغت ملكاه دوغمان أجرين إسا قدها والله دوغما مؤمن هرفون جبات أما هربن صندقو مؤمن دوغما يا الله يا رحمن منون سلبسني دين كان كي كان نشومت إلهي سهاغه غلني. Kanumaan dhaammadha yaa obbolaa diinii, Rabbiin nurraa haa jaalatu anaa fi isinis, warra nagaan soomee qaama qalbiidhaanis nu haa taasisu gooftichi guddaanii. Namarra basaa eegu guyyaa fi halkanii, kan qaama isaa maraa eeggatu akkaan nu haa godhu mootiin Khaaliqni guddaanii. Kan halkanii guyyaa lubbuu fi daganii Rabbiin nun taasisin nu haa tiisu inni, kan maqaa wal nyaatu halkaniif guyyaanii, kan waan badaa hojjetu jechaa fi gochaanii, kan maqaa waliin balleessu hamiini, Rabbiin keenya guddaanii akkas nuun godhinii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba, yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa gahuu galanni. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa gahuu galanni. Ulfina isaatiif shayxaanni hidhame, yaa gammachuu isa warra dhugaan soome. Soomanuudha jennaan yoomti siin galleme, irraan ibsuu yaalaa haga dandahame. Soomanuudha jennaan nyaata fi dhugaatii dhiisuu qofa yoom tahame, gariin ilma namaa kanumaan fahame. Garuu kasii miti yoomti siin galleme, beektota gaafadhu addaan siif baasanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Yaa obboleeyyan koo, natti naarinaati, wantaan dudubbadhuuf dubbiin sumaaf galtii. Beekumsa qabaadhee isin caalee miti, anu wallaaladha hubadhaa ikwati. Erga waliin gahaa ayata takkitti taatullee jedhanii ergaman Rabbiiti sallallahu alaa nabiyyu rahmati. Maanan soomanaadha laalan haqiiqatti, qaama kan kee Rabbiif jecha qaqqabdeeti, hamturraa fagaatu dhabikkuma hundatti, niyyaa qulqulloottee jarjara khayritti, kanatu gaariidha nama mu'minaati. Qaama qalbii maraan yoo soomte sirritti, hubadhaa ikwati xiqqaa fi guddaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Ergaan kana jedhee gara dhaamsa kootiin achi tarkaanfadha, Rabbii koo na gargaari ati. Wantan dubbachuudhaaf ol ka'e duratti waa'ee nu mudatee zabana ammaati, kan namuu hanqatee bineensa mukaati, haqqiin abbaa dhabe zulmiin baay'ateeti jedhuun tarkaanfadhee yaada biraatitti. Rabbiin nu haa tiisu mootii waa hundaati. Yaa Rabbal izzati, ni garta ijaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba, yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Wanta harkaanu qabu yoon himuudhaaf yaale, ilmi namaa hundi jireenya wallaale, hakki nukkaanfame kufriin biyya dhaale. Walitti bobbahee hidha wal sakaalee, dadhabaan akketti jiraatu wallaale, beekaa ukkaamsanii wallaale nu daale. Rabbiin nurraa kaasu wanta nuuf hin tolle, isatti qajeelee kadhanna Rahmaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Bitaa mirga laalan waa hedduu mul'ata, namni humna hin qabne rakkataa jiraata, isa humna qabuutu zallamaa jiraata. Gara goruun qabu eenyutti iyyata? Rabbuma isarraa garuu waa abdata, kanatti nafuu gammaduuf jiraata. Yaa gooftaa rahmataa, nutti hin callisinii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Namni wal zallamuun kun akkaan hamaa, Rabbiin nuuf haa dirmatu mootichi aalamaa. Namni akka walii maaliif wal zallama? Haqqiin abbaa dhabaa yaa ummata Islaamaa. Furmaata hin dhabnu yoo kadhanne Rahmaan, dukkanatti hin deemnu taane duudaa jama, osoma harkaa qabnu ifaadiin Islaamaa. Mee of hin dagatinaa yaa boleeyyan diinii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galanni. Zabanni fokkatee barri jijjiirame, makluuqni Khaaliqa akkaan dararame, waa hedduu mudatee jireenya miidhame, akka malee tahee hidhamees tumame. Roorroo zaalimaatiif meeqa biyyaa deeme, nama meeqaatamaa kan lubbuudhaan dhume, numa ilaalame waan isaan fidanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa ga'uu galannii. Ilaahi yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa ga'uu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa ga'uu galannii. Zaalimni har'a nurratti bobba'ee, seenaa dur dagatee akka malee ta'ee, miidhaa irra geessu nama Islaama ta'e, tarii aangoo tanaa waliin turase. Akkas waliin miidhu namni nama ta'e, nasriin oofaa fidu Ilaahiin ol ta'e, garuu arguuf ta'a gaafa aduun Rabbii bahe. Warri aangoo abdatee nurratti bobbahee, akkam ta'a gaafa Khaaliqaan wal gahee? Waan asafu seehee maaliif gowwoomanni? Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa ga'uu galannii. Yaa Khaaliqun naasi, Ilaahii aalamaa, gara kee deebine yaa abbaa arjumaa. Nyaatee nu duguugee ummanni zaalima, ati nurraa kaasii yaa mootii aalama. Yoomuun ishaarama mootiin ilma namaa, mootummaan hin shaaramne yoomiyyuu teetumaa, nurratti moosisii mu'mina dhuguma kan haqqiidhaan bulchuu biyyattii hundumaa. Ati nurraa shaarii ummata zaalimaa, nu dhaqqabi ammaa Rabbi yaa Rahmaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa ga'uu galannii. Wanti argaa jirru kan nama yaachisu, warra yakka malee qabee nama ajjeesu, kana biyya hoogganaa waan si ajaa'ibsiisu, kan yaadni gabaabaa yoomuu sirraan ciisu, biyya duniyaa gubbaa turuudhaaf hin teessu. Maalii abboleessa nurraa gad hin teessu? Nurraa si haa kaasu Khaaliqni guddaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa ga'uu galannii. Nama aangoo argatee miskiina dararuu, Rabbiin numa argatana beekaa, garuu keenya qofaa miti, hedduudha ka jiru kan ummata Islaamaa dararutti jiru. Shaaramuudhaaf jira haga fedhe turu, arguudhaaf jira osoo lubbuun jiru. Rabbiin nu haa furuu nasrii isaatiin. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa ga'uu galannii. Ilaahi yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa ga'uu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa ga'uu galannii. Har'a wal yaadachiifna seenaa dhiira namaa kan akkeedhaan bulchu biyyootti hundumaa, rijaala dhugaadha khaliifaa ergama Umar ibn Khattaab maqaa isaa siif himaa. Mootummaan akkasaa hin argamu ammaa, zulmiin hojjetu miskiina kaddama, rakkoo namaa furuu biyya keessa deema. Warri amma gajjisaa jiru dhiiga namaa, silaa seenaa jara hubate kan jedhan maalumaa wallaalaaf yoo taate haa qajeelchu Rahmaan. Yoo hojjetan beekaman ardinaa jettuuni. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galannii. Yaadan garaa qabuun hima gaggabaabsee, Rabbiin kiyya gaarii yoonti naa laaffisee, seenaa goota keenya kan Aslam odeeyse xiqqoo siisiif himaa. Kanumatti aansee qalamaan barreesseen gunguma afaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa gahuu galannii. Guyyaa tokko Umar khaadima waliin biyya to'achuudhaaf xiqqoo achi bahanii, moggaa Madiinadha yeroo isaan gahanii, ibidda wahiidha halaalatti arganii. Duuba Umarni jedhe kaadima isaatiin, nu kaasimee dafii gara ibidda sani, warra naggaadotaa natti fakkaatanii qubatan fakkaatu aduun xidhiinaanii, kanaafuu nu kaasii rakkoo baafna isaanii, dukkanaaf qabbanarra hedduu iraaramanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahii, si haa ga'uu galannii. Yeroo bira gahu khaliifan dhugumaa dubbiin faallaa tahe, rifate akkamaa. Intaloo takkatu kanaadha daa'ima bikka sana jira, dubbirraa jedhuma. Booda ni gaafate khaliifan ergamaa, assalaamu alaikum jedheetti isaa yaama, akkana jedheeni naaf godha hayyamaa. Ol siquudhaan fedhaanaaf eeyyamtu taanaan booda itti siqee gaafate yama. Ijoolleen maaliif boosii jedhee gaafate ammaa. Hedduu rifate ammaa isinitti himnaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa gahuu galannii. Ilaahi yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii si haa gahu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii si haa gahu galannii. Duuba akkana jettee intalti deebiftee waan biraati miti ni beelahan jettee beelli itti cimtee hirriiba dhorkite. Duuba boodarra yaa boobara akkana jette jidduu keenya fuma Rabbi jira jettee gootichi Islaamaa duuba ni gaafate mee Umar kanarratti maaluma agarte. Rabbiin samoosifnaan kinoo nu dagate isa tahuun beeytu jetteeti dubbatte. Ahaa duuba ni rifate booda Umar akkaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa ga'uu galannii. Ibiddarra keessa okkotee wahiitii ibiddatti shiddee bishaan san danfiftee Umar ni gaafate akkana jeeti. Maal bilcheessu jirta okkotee keessatti? Duuba akkana jette yaa boontalatti ijoolleen xixiqqoon tun akkasii ilaaltete nyaata godhaa jirti. Isaan haasa'aniif diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa ga'uu galannii. Ergaa kana jette Umar ni rifate gurbicha isaadha Islaam fudhatee gara makaa sana ariitiidhaan kute dafeeti ol seenee yaa bokkaan cinqate. Daqiiqa fiizeetii wal sassaabbate akka irra kaa'u Faatimaas dubbate garuu Islaam didee ofii isaatii baate amiirri muuminaa jedheetti dubbate. Natuun baate geessaa narra kaa'i jedheeni diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa ga'uu galannii. Aslam irra kaahuun isatti ulfaate natuun baata jedhee Umariin gaafate yaaboo booda Umar jedheetti dubbate. Guyyaa qiyaamadhaa dilii ta'uu naa baata jedheetti gaafate. Aslam akkas jedhee tiyyaan danda'uuni diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa gahuu galannii. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii si haa gahuu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii si haa gahuu galannii. Ba'aa sana fuudhee ofumaa baadhatee jarjaraatiin deemaa garaan taloo kutee dafee bira gahee ofirra buufate marqaa godhu seenee daqiiqa marrate. Beelti ijoollee miidhoon garaa isa nyaatee daddafee bilcheessee ijoollee nyaachifate boodanii gammadee jarri yoo kuufanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa ga'uu galannii. Ergaa ijoolleen nyaattee nyaata san kuufanii intalti Umariin akkana jetteeni jazaakallahu khayran jetteen Umariin sila aangoon tuni kamalteen siini jetteetti dubbatte addan barreessiini duuba akkana jedheen Umarii siidhaani akka isa tahee waan isiin hin bariniif Umar yoo agartees laaftuma jedhiini diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa gahuu galannii. Duuba achi hin deemne leenci Islaamati xiqqoo achi ture ijoollee san biratti booda ni gaafate kaajibni isaati maaliif achi turte bikka san teesseti duuba ni deebiseef akkana jeeti ijoolleen tun yoo dura beelan booyaa jirti amma isin kuftee haga taphattutti haga isaan koofanii tablan koofaniifi argumaleen deemuu kanaaf jedheeni. Diin kan kee kanaan nu shuumte ilaahii si haa ga'uu galannii. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii si haa ga'uu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii si haa ga'uu galannii. Yaa obboleeyyan koo ummata Islaamaa seenaan leenca keenya yoom himamee dhuma sila osoo nu taate kan goonu maaluma garaa namaa laafuun yoomuma argama. Mee yoom Rabbiif jecha miskiina kaddamna? Yaa obboleeyyan koo kan taate Islaama, seenaa durii yaadadhu galgalaa ganama. Seenaan rijaalota yoom himamee dhuma? Waliif nu haa yaachisu Haaliqni guddaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Harramee eenyutu haala akkasii qaba? Rakkataa gargaaruuf deema karaa gubbaa, miskiina rakkatee kakaddamu duuba eessayyuun argamu biyya duniyaa gubbaa. Rabbiin keenya guddaa nuuf haa kennu haala isaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Kana qofa miti, amma seenaa biraa xiqqoon siniif hima, as qabadhaan gurraa. Faayidaarraan dhabnu yoo baranneerra, Rabbi nuuf haa kennu mee akhlaaqa jara. Haala akkasii dhaalan cinqii adda addaarraa bahuun hin oolamu, Rabbiin nu gargaarraan. Wanni si dhaammadhu yaa obbolaa akhira, haala kee tolfadhu, namaaf laafi garaa. Faatimaa nu haa tolchuu Khaaliqni waa maraa. Yaa Rabbii qaadiraa, nu furi nasriinii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Ilaahi yaa Rabbii koo jaba, yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Seenaan goota keenya kana qofaa miti, mee ammas caqase qorruma qalbiiti. Xiqqoon sinii himaa kan dandeeti, guyyaa tokko isaa makaazana isaa seeneti. Rakkoo hawaasaa isaatiin taluu jiruuti, gurbaan tokko alaa olitti seeneti isatti himachuudhaaf rakkoo dhuunfaa isaati. Duuba Umarni jedheen gootichi Islaamati, rakkoon na rakkiste rakkoo hawaasati, ati immoo as dhuftee rakkoo ta'e himtaati, narraa gadi bahii jedheen gurbaadhaani. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Yeroo akkas jedheen gurbaan gadi bahee, xiqqoma sii ture olitti deebihee ammas. Duuba Umar gurbaan akkas jedhe, narraa gadi bahii jennaan gurbaan bahe. Xiqqoo ture ammas oluma deebihee, Umar aaree jennaan oggu takka dhahe. Sana booda bahee ammallee gurbaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Erga haja ofii xumuree raawwatee, amiirri mu'mina amma of yaadatee akka malee boohee imimmaan haqate. Akkana je'eeti gurbatti dubbate, narraa kafaladhu balangaatti laatee. Gurballee inni didee fuularra deeffate. Yaa Rabbi, yaa Allah, osoo har'a taate maaltu akkas jaa? Rabbi ofii sodaate, aangoo qabu dhiisi osoo numaa taate ni akkas ni jennaa yoo wal gaafattanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Haqaan biyya bulchuutu isa akkas godheeti, Rabbii isaa sodaata hojii hunda keessatti, nama hin zallamu yoo maaluu taheeti. Ija takka laalaa kulli ilma namaati. Muuminni dhugaadhaa nama akka isaati, kanarra dhabame namni akkasiiti. Jaahilli ukkaamsee kullitti duniyaati. Mushrikuma bulcha biyyoo adda addaati, waa akkanatti naftotuun tunni dhiiti, numa nurraa kaati roorro zaalimaati. Abshiraa ikwatii, yaa obboleeyyan diinii, diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Umar ibn Khattab gootichi Islaamaa gaafas biyyi bulchu dola meeqaatama addaan qoqqoodamee jira zaban amma. Kanuma biraanuu miskiina kaddama mana ofii dhiisee fura rakkoo namaa. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa mootii alama, zabanni akkasii yoomuma argama? Kan qabaaf dhabaatan ta'u walqixxuma, kan tokko tahanii dureessiif dhabaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte Ilaahi, si haa ga'u galanni. Ilaahi yaa Rabbii koo jaba, yoomiyyuu sumaan faarsaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa ga'u galanni. Diin kan kee kanaan nu shuumte yaa Rabbii, si haa ga'u galanni. Wallahi wallaale waanan jedhee himu, namni akka Umareessa yoon argamu, kan ilmi nama hundi walqixa laalamu, akkin biyya bulchaa nam tokkon zallamu. Rakkoo hawaasaa furuuf kan biyya kee deemu, yeroo keenya kana kan zulmiin beekamu, kan ilmi namaadha akkaan roorrifamu. Beekan arihamee wallaalaan kuufamu, abbaan qabeenyusaa kan irraa saamamu, humnumaaf dadhabee kan dhiisee fi deemu, yoo dubbate immoo uleen garafamu, waanuma ofiitii fidamee tumamuun uleen garafamee meeqaatamtu dhumu jira yeroo ammaa lakkaa'ameen dhumu. Akkam jedhu garuu kan osoo arganii, diin kan kee kanaan nu shuumte, yaa Rabbi si haa gahuu galannii. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Abbaa Rahmataa, rakkoon mudatte kinooni agartaa. Ilmi namaa hunduu zulmiidhaan jiraata. Abbaan qabeenyumaa isaatiif rakkata. Warra humna qabu saameerraa fudhata. Yoo dubbate immoo waan biraatu mudata. Loluuf humnan qabu silaatuu ni garta. Yaa Abbaa Rahmataa, nuuf tumsiif isaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa gahuu galannii. Osoon hin xumurin dubbiin sila kaasee, haalli yeroo keenya kararraa na dabsee, duuba yaaboo Umar imimmaan harcaase, sirraa ol deebihee jaafitti asaasee, yoo qalbiin dhageessee caqase gurraanii, diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galannii. Duuba akkana jedhee boodarra dubbatee, jaahiliyyaa keessatti irra jalee turte, yaa Umar, har'asa maaltu si mudate? Rabbiin kan kee amantii tanaan si shuummate. Dura laafaa namaati amma aangoo argatte. Rabbiin kan kee gaariin diinin ol si taasifate, amantii siif kenne, aangollee siif laate. Ammati miskiinatti daangaa dabarfatte, guyyaa Rabbiin kan kee irraa si gaafate mee akkam ta'uu deemta? Maaluma abdatte? Jedhee osoo boo'uu taa'in haqqifate. Imimmaan isaadha fuula isaa guute, achumaan gaggabaa sodaate Rahmaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galannii. Ilaahii yaa Rabbii koo jaba yoomiyyuu sumaan faarsaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte, yaa Rabbii si haa ga'uu galannii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, yaa Rabbii si haa ga'uu galannii. Seenaa isaa yoo laalle waan nama ajjabu, akkas of xiqqeessa osoo aangoo qabu, boonni irraa mul'atu yeroo sitti hin qabu, isii boruu malee har'a faajaan qabu. Yoo gootummaaf ta'ee fakkii akkasaan qabu, har'a duuba eenyu kan amala isaa qabu? Karaa jara sanaa Rabbi nu haa qabu, jannata keessattis waliin nu haa qabu. Rabbi waan dadhabu jabaadha akkaanii, diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galannii. Mootonni zabanaa silaa akkas taate, ilmi namaa hundi silaa ragalfatee jireenya isaadhaa gammachuun jiraate, adliidhaan jiraata, zulmirraa fagaate, Rabbii isaa gabbara haala ofii tolfate. Garuu amma dubbiin faallaa kanaa taate, biyya ofiitii taa'unuu akkaan jabaate, namni haqa argee xiqqoo yoo dubbate itti lafa ka'a jaahilli duudaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galannii. Namni mirga dhabeeti rakkataa jiraata, yoo dhugaa dubbatees maalturraa fudhata? Manatti reebanii yoo harkaan qabatan, tarkaanfii jajjabaa irratti fudhatan. Yoomti Rabbiin baases jalumaa baqataa, biyya ofiitii bahaa imimmaan haqata. Haqa dubbatutu isa godhe maraata, haadhaaf abbaa isaatii kan irraa fagaata. Namni akkas nu miidhuu maaluma argata? Rabbii isaatirraa maaluma abdata? Yaa Abbaa Rahmataa, nuuf kenni imaanii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galannii. Ilmi namaa garamaa waliin jabaata, jireenya gabaabduuf maaliif of dagata? Har'a of dagatee boruuf maal abdata? Haatimaa nu tolchi, yaa Abbaa Rahmataa. Namni asirraa galee homa takka argata? Takka azaabumaa yookaan moo jannata? Yaa Abbaa Rahmataa, meenuun salphisinii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, Ilaahii si haa ga'uu galannii. Haalli keenya amma akka ni fokkata, namu akka malee ta'eeti jiraata. Miskiinni rakkatee dhabillee furmaata, qabeenya isaadha ka humna qabu nyaata. Hoggaan akkas jedhu sumaaf gara laata, namna qabu keenya namni garaa nu jabaata, angootan arganaan daangaa dabarfata. Haga turuun qabu rabbirraa fudhata, umrii isaa xiqqoodhaaf zulmiidhaan jiraata. Waan har'a hojjate boru ni argata, namuu waanumarra facaase murata. Yaa gooftaa rahmataa, meenuun jallisinii diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Ilaahi yaa rabbii koo jaba, yoomiyyuu sumaan faarsaanii diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Dhaga ilma namaa, waanan sidhaammadhu, gocha hunda keessatti rabbii kee sodaadhu, naman zallamini, hanturraa fagaadhu, rabbii borqullaa si kaasu yaadadhu, isuma gabbarii, shirkirraa fagaadhu, haajaa tante hunda isumaan gahadhu, rabbii kee kadhadhu, kararraa dabinii diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Dhaabbachuufan deema, dubbii too gabaabsee, deebi'uun kajeelaa kanumatti aansee, umriitti yaa rabbiin koo yoonaaf tursiise. Yaa obboleeyyan koo, mee waan na yaachise isin dhaammadhaa, xiqqoo si gabaabsee, dhiifama naaf godhaa yoonan isin aarse, jechaan tahee gochaanis yoonan waa balleesse. An ilma namaatii, khaxa'uun yaqiinii. Diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Wanti nan dhaammadhu kanuma, yaa jamaa, dogongora kiyya naaf godhaa dhiifamaa, rabbii nuuf kadhadhaa, jabaadhaa yaa jamaa, akka nurraa qabu ummata zaalima zulmi nu ukkaamsan galgala ganamaa. Kanaafuu jabaadha, rabbitti gungumaa dhaabbadheetiin jira, naaf godhaa eeyyama. Jecha koo keessatti yoon dubbadhe hamaa, an obboleessa keessanii si anaaf dhaama. Wanti harkaan nu qabu rakkoo meeqaatamaa, himuudhaaf yoo yaalle yeroo nurraa dhumaa, wallaallis nu jira, tanaan dhaammadhamma. Yaa obboleeyyan koo, mee rabbi gungumaa faaminuu haa kennu mootichi alama, nagayaan naaf tura, an dhaabbadhe amma. Yaa obbolaa islaamaa, narraa yaaddawini diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Ilaahi yaa rabbii koo jaba, yoomiyyuu sumaan faarsaanii diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni. Diin kan kee kanaan nu shuumte, ilaahii si haa ga'uu galanni.